ani bade. Kai. Maali gooftaa koo hiiksisu. Dhaabii yaabitti. Nama maal goota maadaa keetaa moo baay'ina? Maali nama mucaa kana? Ooha. Nama maal ta'e Maali gooftaa koo maali mucaa narraa deemi. kanan jedhe. Maali barnoota barsiistan. Afaan irra qotti gurbayyoo barnoota. Maali jedhe. Barnoota baratteessa geessi. Wata baagee gindii kana fudhadhuu bayi. Nama maal taate dhiisi mucaa. Gadhiis kottu. Gadhiisa. Mucaa maal si qoyaa qotu naafaa qotu qoyi. Koo qabat. Dhalchuun kotti boqochuu maali miti? Dhalchuun kotti boqochuu maali miti? Baxaawitti dhalchite. Naaba irraa seera. Dhala kootiin jedhe. Naaba maasaa dhala kooti. Haadha geete gaafadha. Naaba maasaa koo keessa kottu gurbaa. Mucaa gadhiisa. Naaba maasaa koo keessa baay'ee irraa seera. Lakki abbaa geete akka irraa kanan taasu lakki. Adaraa seera naaba fotosa. Naaba mucaa dhalchuun kotti boqochuu fayyada. Mucaa moo. Jalattan kutu qaalaa jira miti kun. Mucaa waggaa shanii hirfii qabachiistaa naman. Wal gaafanna abbaa geete addootti gaafannu qabna. Ana gaafatta. Sin gaafadha. Dhiiga koorratti hoo. Dhiiga kee. Ana gaafatta. Iciiti nan baasiin. Dhiira kaati. Na gaafadhu. Kasa xiyyaarraa fudhu.